Kanaafuu maalan isin jechuu barbaadetan isin hundu waa'ee gatii konkolaataa fi akkasumas immoo waa'ee seeraan alaan deemuu fi seeraan deemuu adda addummaan isaa maalidha kan jedhamu viidiyoo kiyya sirnaan ilaalan isin jedha. Haga dhumaatti ilaala barumsa guddaadha waan ta'eef. Isinitti argamaa ture akkam isinitti argamu. Eshi kabajamtoota jaalatamtoota ilmaawwan Oromoo jaalatamtoota diidaati akkam fayyaa jirtanii nagaa jirtanii nageenyi Waaqayyoo bakkuma jirtanitti isin bira haa gahu jechaa ta'u informationii kiyya har'aatti akkuma advertising yookaan immoo beeksisa YouTube kiyya irratti agartan gaaffii addaati. Gaaffiin kun waa'ee seeraan kara Dubaay deemu akkasumas immoo gaaffiin biraa immoo waa'ee konkolaataa ilaalchisee gaaffii kana hiriyoonni kiyya akkasumas immoo warreen kabajamtoota kiyya taatan YouTube WhatsApp dhaan gaafattanii turtaniyyuu gaaffii kana isin deebisuun dhufe isin hunduu qalbiidhaan akka dhaggeeffatanii isin jira. Egaa jaalatamtoota diidaatiyyuu akkuma ani har'a isiniif qopheessee dhufuu yaadatti jechuudha. Waa'ee konkolaataa ilaalchisee waa'ee seeraan kara Dubaay deemuu ilaalchisee isa kana yeroo baay'ee ilmaawwan keenya haga ammaatti obboleewwan keenya haga ammaatti jechuudha. Akkuma beektan seeraan alaan deematu jechuudha. Tokko bishaan keessatti duudhan kara Liibiyaatiin deemuudhaan akkasumas immoo ilmaawwan keenya irratti dhibeen adda addaa qunnameetoo namoota adda addaatiin namoota beekamneen qalamaatoo allayyaatti badhaatoo haga ammaatti wanta dhagaa jirta waan ta'eef inni kun immoo wanta kana dhaabsisuudhaaf warreen dallaala seeraan alaan ta'een deemtan kara mootummaatiin akka deemtan isin jedha. Kara mootummaatiin jechuun maal jechuudha? Yeroo dabarte viidiyoo kiyya sagaleedhaan qofa dabarsitan ture amma garuu viidiyoodhaan isin dabarsitu beekuu qabdan kan seeraan mootummaan kara Dubaay jechuudha. Uummanni keenyaan wanti tokko akka osoo isaan hin tuqin jechuudha mootummaadhaan kara Dubaay deemuu dandeessan jedheetoo yeroo dabarte beeksisa uumee jira isin jedha. Beeksisni kun maalidha? Tokkoffaa Dubaay deemuudhaaf wantoota adda addaatu isin barbaachisa. Wantoonni kun maalidha? Tokkoffaa dokumentii isin barbaachisa. Dokumentii kutaa 8 akkana isin barbaachisa. Akkasumas immoo waraqaa eenyummaa kee akkasumas immoo kan abbaa keetii kan haadha keetii kan ijuma keetillee haa ta'u isin barbaachisa. Akkasumas immoo gurdi footoo 6-7 akkana isin barbaachisa. Footoo ejjennoodha kanallee isin barbaachisa. Paaspoortiillee isin barbaachisa. Akkasumas immoo COC akkana kanallee isin barbaachisa. Seera duraaniitiin isinitti maa jira. Seera ogaa koronaan dhufee booda jechuudha. Bahee haga ammaatti mootummaan hin beeksisne kanallee viidiyoo biraa hojjedhee wanti haaraa yoo jiraatu viidiyoo biraa hojjedheetan isinitti hima isiniin jedha. Kanaafuu isin hunduu amma seeraan alaan deemtanii ta'u seeraan alaan oga deemtanii booda achitti amma tangalaatti amtan yoo luma beektan kan dubartiin takka oga biyya alaa deemtan booda jechuudha. Akkuma beektan mana madaamii seentan madaamin walii gadi rukuttii walii gadi assaqaayyaati kanuma hin beektan. Kun immoo gaarii miti hin beektan. Mindaan akka isaaniif hin kaffalamne kan hin beektan. Obboleettiin xiqqeetii yeroo dabartee amma Beeruut irratti jechuudha. Mindaan kan ji'a 8 hin kaffalamne haga ammaatti jette. Osoo mootummaadhaan ta'e mootummaan akkatti jechuun kokkee ishee qabeet irraa fuudha. Kana beekuu qabda. Seeraan alaa waan deemteef dallaala waan deemteef wanti kun kana ta'e jechuudha. Kanaafuu tokkoffaa mootummaan kanaan nu gargaara. Obboleettii tiyya lamaan ji'a 8 moo ji'a 7 dura jechuudha.
seeraan deemanii turaniyyuu mindaan isaanii seeraan kaffalama. Boqonnaan isaanii torbanitti yeroo tokko isa kana boqonnaadhaan jechuudha. Ni baan seeraan baanii wanti kun hin jira jechuudha. Asii hin deemanii achi yoo ga'an jechuudha. Torban tokko booda karaa hojii seenanii wanti tokko isaan irratti hin uumamne haga ammaatti seeraan hojii hojjechaa jira. Kana beekuu qabdan isin hundi. Kanaafuu dhumarratti maal isin jechuu barbaadetanii dhumarratti maalin isin jechuu barbaadeti osoo hunduu amma seeraan alaa deemtan seeraan deemaa mootummaan hin jira. Magaalaa Finfinnee keessatti naannoo karaa Jomoo jedhamutti jechuudha. Blue Jay Foreign Agency kan jedhamu jechuudha. Seeraan banamee jira. Blue Jay bichaa miti. Warreen karaa Blue Jay kana keessatti ani jechuudha. Nan hojjechaa jira akkuma beekamu cinaatti jechuudha. Inni biraallee ejensonni baay'een jiranii ejensonni karaa torbaa kan hin jira seeraan kan jalqaban jechuudha. Blue Jay bichaa miti jechuudha. Ani garuu Blue Jay keessa kan akkatti hojjechaa jiru. Kanaafuu isin hunduu wanta kana filachuu qabdan isin jedhu obboleewwan kiyya maal jettaa isin kana obboleewwan kiyyaaf ilmaawwan kiyyaaf nan yaada. Kanaafuu wanna jiru bilbila kiyya link irratti nan teechisa isin hunduu nattaasaa isin jedha. WhatsAppidhaan imoodhaan wanta jiru nattaasaa wanta informationii guutuu qabu ani jechuudha isinitti naasaa isinitti kennan jechuudha. Inni biraa inni lammaffaa waa'ee gatii konkolaataa ilaalchiseetu yeroo ammaa kana jechuudha. Gatiin konkolaataa baay'ee waddadee jira akkuma beektanii. Obboleessi kiyya WhatsApp imo irratti yeroo dabarte waa'ee shaarkii yookaan dolfiin jedhamu na gaafatee ture. Ji'a lama ji'a sadii dura jechuudha hir'atee ture. Amma garuu karaa miiliyoona tokko ta'ee jira. Kan hin laxamne inni qulqulluun jechuudha. Isa kana kan hojjetame garuu makiinaan waggaa tokko akkana kana hojjete jechuudha. Ni hir'ata. Kanallee warreen konkolaataa bitachuu barbaadan jechuudha. Liinkii jala nan teechisaa wanta isin barbaadan dhaqeetu bakkuma jirtu jechuudha. Bilbilaan waliiwwan hojjechaa jechuudha. Obboleewwan biyya alaa yoo teessan biyya alaa teessaniitoo konkolaataa bitachuu baattan obboleewwan keessan waliin wal naqunnamsistaniitu isaan waliin jechuudhaan dhaqneetoo konkolaataa bifa akkamii akka barbaadan kana isiniifan sirreessaa isiniifan bitaa isin jedha. Ani kanas dhaabbadhee tokkoffaa isinirraa waa argachuu barbaadetii miti kana beekuu qabdanii. Tokkoffaa maalidha? Wanti hunduu wanti isin barbaadan wanti keessan isin fedhi jechuudha. Seeraan akka bitattan warreen biyya alaarra deemuu barbaadan seeraan akka deemtan isin jedha. Isin galee ani hojiin kiyya inni tokkoffaa hojii makaanika konkolaataati. Kanaafuu keessa isaa waan beekuuf waa'ee konkolaataa ilaalchisee ana gaafadha. Waa'ee baajaajillee ilaalchisee ana gaafadha. Yoo bitachuu baattan bakkuma jirtanitti bakkuma jirtanitti information ta'u jechuudha. Isiniifan ibsaa isin jedha. Tolkaa obboleewwan koo gaaffii biraallee yoo qabaattan jechuudha. Description isa jalaa kan irratti jechuudha. Isin hunduu description jalatti bilbila kiyya nan teechisa. Isin hunduu wanta barbaadan natti na gaafadhaan isin jedha. Akkasumas immoo video amma isin dabarsaa jiru kana namoonni biraa jechuudha warreen karaa Dubaay deemtan jechuudha. Dubaay deemuu barbaadan karaa seeraatiin warreen deemuu barbaadan video kana share godhaa namoonni biraa akka dhaga'an jechuudha. Kana share godhaa isin jedha. Akkasumas immoo YouTube kiyyallee jechuudha yeroo yeroodhaan videoon ani gagadhiisu jira. Tokkoffaa qofa kiyya ta'eetu information nama fayyada. Kan dabarsu waan jiruuf isin hunduu subscribe gochaa ta'u. Akkasumas immoo share namoota biraatiif video kan akka dhaga'aniitu jechuudha wanta gaarii akka argatan share gochaa ta'u na hordofaa isin jedha kan ani Didaatiyu jedhama. Obboleewwan koo isinin jaaladha isinin kabajaa isinin jedha. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u torban gaarii isiniif haa ta'u isinin jaaladha isinin kabajaa isinin jedha. Ciao.